أركب يكس إن شاء الله. أشهد أشهد أن لا الله إله إله إلا الله إلا الله وأشهد وأشهد أن أن محمدا محمدا رسول الله. رسول الله رسول الله. رسول الله وأن وأن عيسى عيسى عبد الله عبد الله ورسوله. ورسوله dhugaan ka gabbaramu dhugaan kan gabbaramu Allah malee akka hin jirre Allah malee akka hin jirre ragaanan baya. ragaanan ba'a. Nabi Muhammadis Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi dhumaa ergamaa dhugaatiif dhugaa dhumaa fi dhugaa dhumaa fi dhugaa ta'uu isaanii ta'uu isaanii keessa kiyyaan fudhadhee keessa kiyyaan fudhadhee arraba kiyyaan ragaa baheera. arraba kiyyaan ragaa baheera. Yesuusis Yesuusis ergamaa fi gabricha rabbii malee ergamaa fi gabricha rabbii malee waaqa sakkan taane waaqa sakkan taane ilma waaqaa sakkan taane ilma waaqa sakkan taane keessa kiyyaan hubadhee keessa kiyyaan hubadhee arraba kiyyaan ergamummaa isaa ragaa baheera. ergamummaa isaa ragaa baheera. Maashaallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Inshallah nyaadhaa jiru bilbila wayin deebisa. Itti ufa. Hanni godhaafi. Aye, dubbadhaa Abbaa Caalee. ايه بارك الله فيك بارك الله فيك بلدتي كينيا قالي في غالي من كل انفاس ربي سرها جالته شهاداك شهادات جنة قلب ربي صفات ايسو درومان اسلام فطرة غنمارت دلته فطرة سنة ديبيتي مالي امنتي هارا ونكيني غرا امنتي هارا تلفته تونتين امنتي راماتين سيميليك سن الراسيكاچي سن ديبيتي امنتي غنمات تيچو اوما غنما isa rabbiin jijjiiruun hin ayyamamu jijjiiruun hin barbaachisu isa rabbiin jedhe sanatti deebite jechuudha. Kanaaf inshallah shahaadaa kira shahaadaa haqqii shahaadaa dhugaa shahaadaa jannata si gashitu rabbiin siif haa taasisu. Baarakallahu feek welkaam siin jenneerraa. Assalamu alaikum hundumti keessanii musliimoonni hunduu akka misoomanni walitti deebinee taraawih salaannee akkuma yeroo kaanii hunduu gagammanne galanni kan rabbii faaruun keeti jenne. Garee addaa tokko isin beektu laata hojiin isaa boonsaa hundattuu mul'ata jennee eebbisnaanii daraaraa tiilata. Garee tokkotu jira kan falmisii dhugaaddootti deebisee dhara karaarraa maqsu dubbatee dubbachiitee daba hundeedhaan buqqisu dhugaa dhalootaaf ibsee isa agarsiisu daandii galanni isaaniin dhumu mee sirriitti itti yaadi. Yaa garee shahaadaa kennaa rabbii guddaa badhaasaaf gammachuu ilmaan namaa hunda jagnummaaf gootummaan jara kan beekamu diinni harkaan bahu dhufus karaa kamu isa kan ol kaase faajjii islaamummaa fakkeenya ta'uudhaan barsiise gootummaa. Warra tokkummaadhaan seenaa guddaa hojjete ilaa iskazaarii diinarra guddate warra sahaabaarraa gootummaa barate gosummaaf gandummaa jara kan balleesse guuba wallaalummaa lafarraa mancaase daa'if ulamaa'ii hedduu jajjabeesse.
warra sunnaa malee meeshaa harkaan qabne warra rabbiin malee gargaarsan abdanne isa addaan baasu ifaa fi dukkana lakkaawamin dhumu bu'aan saagalaana maqaan isaanii si garee shahadaa jedhamu gara dukkanaarraa nama ifatti waamu sodaa tokkon qaban gootummaan beekamu hidhatee ka'eerra islaamummaa cimsuuf dhaloota haaraa kana diinirra leenjisuuf kaayyoo isaanii cimaan islaamummaa ol kaasu islaamummaaf jecha kan lubbuusaa wareegu amantii isaa irratti qoosaa tokkon beeku kan kana hundeessitan hunduu galatooma jazaa keessanis kan beeku rabbuma inni kan sodaatus islaamummaa labsu daandii gubbaaf keessaan sini kan barsiisu jazaa keessan jannataan rabbi siniif haa baasu kan lubbuusaa wareegu amantii kanaaf jedhee kan sammuun isaanii qur'aanaan badhaadhe gaaddisa jaalalaan ijaaree tokkummaa jiruunsaa gammachuu hirkoonsaa rabbuma sababa isaaniin hedduut islaamawe miseensi isaa hunduu waynuma milkaawe galanni kee guddaa eenyuyyuu singitu bu'aa ati buuste qarshiinis hin bitu jabaadhaa hojjedhaa diin kana jabeessaa nutis bakka gubuuna dhaloonni kaleessaa sinirraa barannee dhaloota barsiifna ilmaan namaa hundaa islaamummaa dhaalchifna abshiraa hinaafu diin keenya gabbu'ee ifaajii kaleessaaf sintu bakka bu'ee goota hundi keessa yaa garee shahaadaa hojii keessan kanaaf diina baay'ee xaada nu baay'ee gammanna isa kaaniif gadda hololan dhagayin atis gurra bal'istee maqaa haqa keetiif falmadhu gadin taa'in callistee qoreen qara qabaateef rifeensa namaan filu diinni keenya diinuma bineensi namaan hilu kaayyoo aduwwiidha harkaa facaaftanii faajjii diinal islaam hunda agarsiiftanii galan garee kanaa haa ta'u dachaanii yaa garee shahadaa dagaagii mul'adhu hojii keetti fufii lalisii guddadhu qixxaataan keen jiru iddoo hunda keessa waa'ee garee shahadaa maal himeen maal dhiisa waa'ee kan keessan himuuf jechatu na hanqata idduma hunda keessaa sintu natti mul'ata waan hojjettan kanaafis galatoomaa hundumtu rabbitu nuuf kenne garee hunda caaltu kun nuuf gammachuudha badhaasa rahmaanii seenaa sin hojjettan hin dhumu jechaanii xiqqoo shewwaa dabala waa'ee garee kasaaraa dhukkubbiin mataa isaanii akkamumatti jira utuu isaan nu arrabsanii nuti jalaa callisnaan namaa sallamsiisuudhaan hojii keenyatti fufnaan gaddiif gadadoon gale qe'ee isaanii keessatti mana nurratti gubuuf teessee waliin mari'atti nuti isaaniin dhageenyu hojii tarkaanu qaba onlaayinii fi offlaayinii quba keessan ol qaba shahaadaa itti fufaa hundinuu kaabaaf kibbaa warra soddaatiif immoo soofti baay'isnee bituuf birrii walitti qaba kan na deeggartanii yaadaan na jabeessaa yoo nan dogoggorees isin naaf sirreessa walaloon koo har'aa asitti dhaabbata rabbii guddaa bira argadhaa galata wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh عليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا لون بيتو يا أخي كما ربي صلوات ربي وسلامه عليه حتى لو لقيت عليه تبر صحابته ثانيتين أيتين جدارين ولا لون meeshaa isaa kaan caalasatti nama dhoofti nama ajjeestu caala walaloodhaan daawaa gochuu dandeessaa walaloodhaan loluu dandeessaa walaloodhaan nama gorsuu dandeessaa walaloodhaan nama ol tokkaasuu dandeessaa hoo barbaadde lafa buusuu dandeessaa walaloon humna hedduu of keessaa qaba maasha Allah rabbiin islaamul keessaa natti tole kana caala waan baay'een jedhu dingata tirfi